Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya biyya alaaf biyya kee teessanii kan nu hordoftan nagaan keenya bakka jirtan maratti isin akka qabu isiniin jecha amma yerootti oduuf odeeffannoo yeroo kanaaf qindeeffanne isinitti nurra geenyeeti kan jirru. Oduuf odeeffannoo yeroo kanaa isinitti muun isin waliin kan turru an Taganyee Daagaa akkasumas Girmaa Guddisaa gama ogummaa kaameraatiin ol yaadi badhaasaa nu faana jira hanga xumuraatti nu faana tura. Hayyee Girma baga nagaan dhufte isin jecha odeeffannoo keenya har'aa mee haa eegallu. Egaa takin galatoomii egaa odeeffannoon keenya jalqabarratti egaa kan ta'u egaa waa'ee dhimma Itoophiyaa keessatti ta'amu kan gara Afrikaatti ceene akkasumas immoo gara addunyaatti akka sadarkaa addunyaatti egaa kan daawwattoota keenyaan biraan geenye egaa biyya keenya keessaa kan jalqabneetu egaa dhiyeenya kana keessatti yookiin immoo waraana kaaba keessatti gaggeeffamaa jiru kan wal qabatee buufataaleen xiyyaara kanneen akka Laallibalaa, Kombolchaa fi Dasee keessatti egaa addaan cituu isaanis egaa ni yaadatama. Kanaanis egaa sababa waraanaatiinis egaa daran miidhamuu isaanis egaa maddeen oduu garaagaraa biyya keessaa tamsaasuun isaanis egaa ni yaadatama. Kan wajjin wal qabate egaa daandiin xiyyaara Itoophiyaa balallii isaa guyyaa kaleessaarraa eegalee gara daandii yookiin buufata xiyyaara Laallibalaatti imala isaa jalqabu isaa akkasumas immoo gara Kombolchaa fi Dasee keessatti illee imala isaa jalqabu isaati egaa kan himeetu jiru jechuudha. Akkuma tikaas magaalli Laallibalaa bakkeewwan hambaa gama amantaatiin keessattuu gama mana amantaa ortodoksiidhaan iddoo sana keessa jiran daawwannaadhaa fi lammiileen biyya alaallee gara sana baay'inaan deddeebi'u galii guddaadha gama sanarraan kan argamu. Haa ta'u malee egaa humnoonni kaabaa wal dhabdee mootummaa federaalaa wajjiniin walitti bu'iinsa uumame sanaan naannoo sana yeroo isaan to'atanii turan illee dhaabbileen garaagaraa hambawwan seenaa iddoo sana jiran godaambaa kana of eeggannoo gochuu akka isaan qaban yeroo adda addaa himamaati kan ture. Haa ta'u malee egaa sanarraan kan ka'e bakkeewwan buufanni xiyyaaraa naannoo sana jiran illee akka isaan barbadaa'anii turan yeroo adda addaa daawwattoota keenyatti himaa turuun keenya ni yaadatama. Amma garuu erga isaan wal dhabdeen gidduu sun jiru gara mariitti adeemamu jedhamee daangaan wal waraanaa kaa'amee yeroodhaaf wal waraanuun dhaabbatee booddee iddoo sanatti sochiin dinagdee hawaasummaa addaan citanii turan gama hundaanuu eegalaa jiraachuudha kan himamaa jiru. Isa keessaati daandiin xiyyaaraa Itoophiyaa guyyaa kaleessaarraa kaasee gara sanatti balalii eegaluu isaa ibseeti kan jiru jechuudha. Egaa Taganyee akkuma ati kaaftan egaa manni amantaa ortodoksii immoo Laallibalaan kun egaa Walloo keessatti kan argamuti. Kanaanis egaa haalli ijaarsaa egaa ijaarsawwan kanaan duratti ijaaraman yookiin immoo gamoowwan bara durii keessatti ijaaraman kan amma yeroo ammaa kana keessatti ijaaraman keessaa egaa sadarkaa addaadha kan isa taasisu jechuudha. Jalqaba fakkeenyaaf Laallibalaa yookiin immoo manni amantaa kun gaafa ijaaramu diizaayiniin isaa gubbaadhaa gara jalaatti egaa kan bocamee kan hojjetame jechuudha. Fakkeenyaaf manni tokko yeroo hojjetamu jalqabarratti utubaan isaa erga dhaabbateedha irraa ol kan ijaaramu. Garuu manni amantaa kun garuu wanti isa adda taasisu gubbaadhaa gara gadiitti egaa boca garaagaraatti namoonni yeroo sanii kan bifa haala miidhagaa ta'een egaa kan hojjetame. Kanaanis immoo UNESCO irratti egaa galmeetti kan jiru yeroo waraanni kun gaggeeffame kana keessatti immoo UNESCOon dhimma kanarratti egaa kan hordofaa akka ture egaa ni yaadatama. Akka balaan irra hin geenye yookiin immoo humnoonni waraana kana gaggeessan yookiin qaamoleen lamaan yeroo waraana gaggeessan kun badiin irratti akka hin geenye kunis akka taasifamudha yeroo garaagaraatti egaa yaada isaanii kaasuus egaa ni yaadatama. Kanaanis egaa yeroo ammaa kana keessatti balalliin kun eegalame egaa kan jechuun egaa turistoonni biyyoota alaa garaagaraas egaa dhufanii akka daawwatanis egaa carraan isaaniif ni banameera jechuudha. Kana qofa osoo hin ta'in egaa balalliin xiyyaaraa kun Laallibalaa qofa osoo hin ta'in Dasee fi Kombolchaa keessatti egaa eegalamuu isaa egaa kan himameetu jiru jechuudha. Dhimma daandii xiyyaaraa Itoophiyaa keessaa osoo hin bahin daandiin qilleensaa Itoophiyaa daandiiwwan qilleensaa xiyyaaraa Airbus A350 baay'inaan balaliisan shan keessaatii isa tokko ta'eeti kan inni jiru. Daandiin qilleensaa Itoophiyaa egaa bara faranjootaa darbe xiyyaara Airbus A350 balaliiwwan idilii 6,437 taasisuun saampilii flyingii gabaasee akka jirudha kan ibsu. Daandiin qilleensichaa egaa daandiiwwan qilleensaa Airbus kanaanii balaliin 30 keessaa sadarkaa 5ffaa irratti akka hin argamullee odeeffannoon gama daandii xiyyaaraa Itoophiyaatiin jiru kana mul'isu ta'uu isaati jechuudha. Asumaan gara odeeffannoo biyya keessaatti wayita deebinuu dhimmootuma rakkoo nageenyaa kaaba Itoophiyaa fi federaalaa gidduutti wal dhabdeemame sanaa wal qabatee gara mariitti akka dhufamuuf wantootni marii biyyoolessaatiin wanti karoorfaman akka jirudha kan gidduu kana himamaa ture. Wantooti kunis yeroo ammaa kana eeruun kun guyyaa kaleessaa irraa kaasee hanga amajjii 2014tti kan itti fufu ta'uusaa ibsameeti kan jiru. Sunis egaatii haala kenniinsa eeruu kanaa ilaalchisee afyaa'ii mana maree bakka bu'oota uummata obbo Taaggasee Caafoon ibsa miidiyaaleedhaaf kalaataniiti kan isaan jiranii. Marii biyyoolessaa Itoophiyaa bu'uura ce'umsaarraa
dhaabuu furtuu ta'uu mala akka jedhuttidha kan isaan kaasanii. Kanaafis miseensota naannoo nama 11 kan muudaman ta'uu isaanii odeeffannoo keenya duraa keessatti kaasuun keenya ni yaadatama. Kunis egaati guyyaa kaleessaa irraa kaasee hanga amajji ja'aatti yeroo kennuun kan itti fufu ta'uu isaati kan isaan kaasanii jiranii. Adeemsi filannoo komishineroota baatii tokkoo fi guyyoota 15 keessatti kan xumuramu ta'uu isaati ibsanii kan jiran jechuudha. As keessatti bu'aa qabeessummaa isaaf koreen gorsituu afyaa'ii mana marichaa pirezidaantiin mana murtii F3 afyaa'ii mana maree federeeshinii barreessaa olaanaa yaa'ii dhaabbilee amantaa fi dhaabbilee siivilii hammate hundaa'uudhaan dhimmoota kanaaf hojii kan eegalan ta'uu isaati ibsa isaanii kanarraa kan hubatamu jechuudha. Egaa akkuma kaaftee egaa dhiyeenya kana keessatti dhimma yookiin immoo gaagama siyaasaa biyya kana keessatti mudatee kan hojii wal qabatee mariin biyyoolessaa egaa ni gaggeeffama jechuunis egaa maddeen oduu garaa garaati kan isaan gabaasaa akka jiran egaa kan himamee jiru. Kanaanis egaa marii biyyoolessaa kana kan gaggeessan egaa komishineroonni marii kana gaggeessan egaa akka filamanis egaa dhiyeenya kana keessatti nuti illee kaasuun keenya ni yaadatamaa. Kanaanis egaa akkuma kaaftee komishineroonni marii kana gaggeessan 11 kan ta'an egaa ni filamuus yookiin immoo eeruun ammumaan jalqabee akka jirudha. Namoonni kun komishineroonni marii kana gaggeessan egaa kallattii garaa garaatiin eeramaa jiraachuu kan afyaa'iin kan isaan dubbatan jechuudha. Kanaanis egaa namoonni marii kana filamanis egaa dhaabbilee garaa garaa bilisa kan ta'anii fi egaa amantummaadhaan mariin kun biyyattii keessatti akka gaggeeffamudha kan amantaan isaaniif kennamu jechuudha. Komishineroonni kun 11 filatan malee egaa buufata yookiin immoo naannolee keessatti illee egaa damee isaanii banatanii immoo bakka bu'aa isaanii filatan egaa mariin biyyoolessaa akka gaggeeffamudha kan isaan irraa eegamaa akka jiru kan himamaa jiru jechuudha. Walumaa galatti egaa siyaasa biyyattii kana keessatti hojii wal qabatee akkasumas immoo hokkora biyyattii keessatti sababa waraana wajjin biyyattii gaagama guddaa keessatti galuu ishee egaa ni yaadatama. Dinagdeen biyyattis egaa sababa waraana kanaatiin miidhamuusaas ni yaadatama. Fakkeenyaaf qaala'insi jireenyaa biyya kana keessatti egaa daran kan mudatedha. Kanaanis immoo namoonni baay'een immoo sababa waraana garaa garaatiin egaa qe'ee fi lubbuu isaaniis kan dhabanii jiranii qabeenya isaaniirraas kan isaan miidhama baay'ee waan jiraniif mariin biyyoolessaa ni gaggeeffama kan jedhu egaa kun ajandaa guddaa ta'eeti kan yeroo ammaa kana keessatti odeeffamaa jiru jechuudha. Dhimmuma kana keessa osoo hin bahin akkuma ati kaaste amma dhimmootni wal dhabdeen kaabaa fi mootummaa federaalaa gidduu kun waggaa tokko fixanii lammaffaa lakkoofsaati kan isaan jiranii. Amma garuu torbee tokkoof torbee lamaas dhimmooti kun saayilentili callisanii waan jiranidha. Dhimmi kun immoo mariitti dhufama. Dhimmoonni kun immoo rakkoo Itoophiyaa keessatti gama siyaasaatiin keessattuu furmaata guddaa ta'uu mala kan jedhudha kan eegamaa yeroo biyya keessallee biyya alaatiillee akka kanattidha kan eegamu. Keessattuu kan yaadattu yoo ta'e egaa miidiyaaleen biyya alaa jiran dhimmoota Itoophiyaa itti dhiyeenyaan hordofanii guyyaa guyyaatti oduu cabsaranii taatee Itoophiyaa keessa gabaasaa turuun isaanii ni yaadatama. Gidduu kana garuu torban tokkoof lamaan asitti dhimmooti kun calliseedhuma kan jiru. Dhimmoota marii waliigalaa kanatu gaggeeffama. Kun immoo rakkoo Itoophiyaadhaaf hundeedhaan fura gama siyaasaa waan jiru kun hinii kama rakkoo Itoophiyaan walxaxaa achi astiin dhufte kana furuu danda'a waan jedhu kan eegamaa jirudha. Biyya keessaa rakkoon sun kan furamu yoo ta'e immoo wantoota tamma kaaste keessattuu dinagdeen Itoophiyaa koronaa cinatti koronaan akka miidhaa akkuma jirutti keessonni siyaasaa miidhaa guddaa geessanii jiru. Mariin kun immoo rakkoon siyaasaa yoo furame rakkoon dinagdee waan hin furamneef hin qabu. Namni tasgabbaa'ee bakka jiru kallattii hojjechuu danda'u waan hojjetutti yoo gale dinagdeen fooyya'uu kan hin qabneef hin qabu. Dhimma fooyya'u dirqama isaa fooyya'aa namni yoo tasgabbaa'ee hojjetti galee kan yaadannu yoo ta'e namni hundumtuu hojii idilee isaa addaan kutee dhimmoota siyaasaa kana dhaggeeffachuudha. Achitti maaltu ta'e asitti maaltu ta'e miidiyaalee biyya keessaa miidiyaa hawaasaa kana dhimmoota adda addaatti hordofaa kan turanii amma garuu torbee tokkos wanti kun waan callisee jiru wanti kun immoo gaarii ta'uu mala waan jedhu kanaaf qaamoleen kallattiidhaan dhimma kana raawwachiisuudhaaf filataman kun itti gaafatamummaa imaanaa guddaa Itoophiyaan harka isaa irratti kufteetti jechuu nama dandeessisa. Yoo dhimma kana beezikaalii mari'atanii furanii siyaasni Itoophiyaa tasgabbaa Itoophiyaan dinagdeedhaan waan tasgabboofneef hin qabu. Kanaaf immoo qaamoleen hawaasaa aangoon kun kennameefi kana furuu maluudhaan irratti hojjechuu qabu. Isaan qofatu hin taane hawaasillee egaa yeroo baatii tokkoof guyyoota 15 kennaman kana keessatti waan isarraa eegamu yeroo kennuu qabu waan gochuu qabu godhee tasgabbii Itoophiyaadhaaf hundumtuu hanga danda'ame hojjechuutu irraa eegamaa waan jiru sana kaasuuf jechuudha. Tagany odeeffannoo biyya keessaa baanee gara Afrikaatti immoo yeroo cina ammas yeroo ammaa kana keessatti akka sadarkaa addunyaatti akkasumas immoo sadarkaa Afrikaa keessatti egaa yaaddoo guddaa kan ta'e jiru dhibee koronaa vaayirasii yookiin immoo gosa Omicron jedhamu kun egaa yaaddoo guddaadha kan inni galchaa jiru jira. Yeroo ammaa kana keessatti immoo baay'inaan immoo biyyoota hin guddanne fakkeenyaaf kanneen Afrikaa biyyoota Eeshiyaa dabalatee biyyoota sadarkaan guddina isaanii baay'ee gadaanaa ta'e keessatti egaa yaaddoo guddaa ta'eeti kan itti jiru. Egaa oduun Afrikaan Niws guyyaarraa baasee qabatee bahee hojii wal qabatee egaa yeroo laallu pirezidaantii Botswaanaa kan ta'an dhibee vaayirasii
koronaatiin qabamu sanis egaa kan gabaaseetu jechuudha. Egaa pirezidaantiin Botswaanaa kan ta'an egaa Mokweetsi Maasis dhibee vaayirasii koronaan qabamu isaanii ministeera kominikeeshinii biyyattiiti kan isaan himanii. Kanaanis egaa pirezidaantiin biyya Botswaanaa dhibee koronaa vaayirasii kanaan erga qabamanii booda gara iddoo tursiisaatti egaa kan isaan geeffamanii akka jiranidha kan isaan jiran jechuudha. Kan hojii wal qabatee egaa Botswaanaan yeroo ammaa kana keessatti Itsaana pirezidaantii biyyattii kan ta'an Silaamber Sogwaane kan jedhaman biyyattii kana kan isaan hoogganaa akka jiranidha kan isaan himanii. Egaa pirezidaantiin Botswaanaa kunis egaa dhibee koronaa vaayirasii kanaan egaa duraan mallattoo garaagaraa irratti agarsiisaa jiraachuus egaa dubbateeti kan inni jiru. Garuu yeroo sana keessatti egaa dhibee koronaa vaayirasii ta'uusaa shakkuudhaan erga qoratamanii booda koronaa vaayirasiin kun erga irratti mul'ate. Egaa koronaa vaayirasiin kun irratti mul'ate kun gosa vaayirasii Omicron jedhamudha. Kanaan yeroo ammaa kana keessatti gara iddoo tursiisaatti egaa deemuu isaanis egaa ni yaadatama. Kanaan duratti ni yaadatama pirezidaantii Afrikaa Kibbaa Cyril Ramaphosa dhibee koronaa vaayirasiin qabamuu isaanis egaa ni yaadatama. Kanaanis egaa dhibeen kun Afrikaa kana keessatti daran babal'achaa jiraachuuti egaa kan yaadatamu. Yeroo ammaa kana keessatti walumaa galatti egaa dhimma kanarratti dhaabbanni fayyaa addunyaas egaa yeroo garaagaraa ibsa kaasuu isaas ni yaadatama. Torban darbe keessatti egaa dhaabbanni yookiin immoo daayireektar olaanaa dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tedros Adhanom biyyoonni 77 ol kan ta'an dhibeen gosti haaraan Omicron jedhamu kun biyya isaanii keessatti mul'achuu isaanis egaa riipoorti gochuu isaanis yaadachisaniiti kan isaan jiran. Egaa kun torban tokko gidduutti egaa biyyoon 100 kan ta'an yeroo ammaa kana keessatti dhibeen koronaa vaayirasii yookiin immoo gosti Omicron jedhamu kun biyya isaanii keessatti kun biyyoota 100 keessatti mul'achuu isaas egaa kan kaasaniiti kan isaan jiranii. Haa ta'u malee dhibeen kun yeroo ammaa kana keessatti biyyoota Afrikaa keessatti egaa kan babal'achaa jiru. Omicron jalqaba ka'umsaatu Afrikaadha. Afrikaa kibbaa keessatti egaa jalqaba kan isaan kan godhate Afrikaa keessaan babal'achuudhaan gara biyyoota addunyaa 100 keessatti amma waliin geeti kan isaan jiranii. Yeroo ammaa kana keessatti immoo dhibeen Omicron yookiin immoo gosti vaayirasii Omicron isa duraanirraa kan isa adda isaa taasisu haala saffisa ta'een namoota kaanirraa gara namoota biraatti dandeettiin ittiin saffisaan nama tokkorraa gara nama tokkootti ittiin darbu baay'ee cimaadha jechuudha. Akkuma ati kaastee egaa dhibeen vaayirasii haaraan kun namoota hangafoota mootummaa hedduun dhibee kanaan akka isaan qabamanii hojii idilee isaanii irraa gufatanii jiranidha. Isaan qofa otoo hin taane taphattoonni leenjistoonni adda addaallee hojii idilee isaanii irratti argamuu irratti danqaa ta'eeti akkuma miidiyaaleen adda addaa biyya keessaa biyya alaa gabaasaa jiranii. Dhibeen kun egaa akkuma ati kaastee dhaabbanni fayyaa addunyaa yeroo dhibeen kun Afrikaa kibbaa keessatti argame dhibeen kun namatti darbuun isaa saffisaadha. Haalli isaa isa duraa COVID Delta maal jedhaman sana caalaa bal'aadha. Dafee namatti darbu akkasii qaba waan jedhu kaasanii turanii. Egaa akkuma isaan jedhan dhibeen kun amma bakkiiwwan biyyoota hedduu waliin ga'ee namoota baay'ee kan inni qabee jiru ta'uu isaati. Akkuma waliigalaatti yoo kan ilaaltu taate ministeerri fayyaa Itoophiyaa Dr. Darajjee Dhugumaa torbee darbe keessa ibsa baasaniini mallattoon dhibee kana Itoophiyaa keessatti mul'achuu mala. Garuu dhibee kana ta'uu dhiisuu isaa qorachaa jirra kan jedhudha kan isaan kaasanii. Garuu amma maayinni dhibeen kun biyya keessa jiraaf hin jiru isaa ammallee gama fayyaa ministeera fayyaatti wanti kaa'amee jiru hin jiru. Garuu iddoowwan tokkotti namoonni mallattoo dhibee COVID kana kan fakkaatu akka jiru ta'uu isaati kan isaan kaasanii. Keessattuu duula odeeffannoo keenya yeroo darbee keessatti kan kaasne bifa duulaatiin namoonni dhukkuba wal fakkaatu dhukkubsachuun kun gara COVIDitti dhiyaachuu mala maal waan jedhu yeroo namoonni kaasan jira. Garuu dhimmoota kana ministeerri fayyaa qorachaa jirra. Dhimmi kun qoratamee akka mirkanaa'een uummata hin beeksifna kan jedhudha. Garuu akkuma waliigalaatti Omicron isa ta'u warra dura koronaa vaayirasii warra dura argaman isa ta'uti haalli isaan ittiin tatamsaa jiran amma guyyaa guyyaadhaan odeeffannoon gama fayyaatiin bahu namoonni qabaman dabalaa jiraachuu isaaniiti. Dhibeen kun egaa akkaataa kanaan yoo kanama biyya keessa jiru kana wajjiniin haalammaa kanaan hawaasa of eeggannoo isaa waan godhu hundumaa irratti of eeggannoo kan hin taasisne yoo ta'e ammallee akka seeroo jalqaba akka galeen biyyoota akka Indii akka Xaaliyaanii fa'aa gatii guddaa kaffalchiise gara sanatti adeemuu mala waan ta'eef hawaasni hanga danda'ame ammallee of dagachuu akka hin qabne of eeggannoo isaa cimsuu akka qabu asumaan dhaamnaa jechuudha. Hojjettoota daawwattoota keenyaa oduuf odeeffannoon keenya akkuma itti fufetti jira. Amma immoo odeeffannoowwan gara biyya alaati wayita argannetti wayita isin deebisnu. Girma akkuma jalqaba irratti kaasuuf yaallee sanbata ministeerri muummee Haayit yaalii ajjechaa jalaati akka isaan miliqanidha kan odeeffannoon gama sanaan jiru kan mul'isu. Isaan gara Haayit keessatti egaa aangawoota mootummaa adamsanii ajjeesuun yeroo adda addaa kan mul'achaa jirudha. Pirezidaantiin amma yaaliin ajjechaa irratti geggeeffame jala hafan kunillee duraan namni pirezidaantii biyya Haayitiin ture
rasaasaan shugguxiidhaan kan isaan ajjeefamanii namni kun bakka isaanii bu'ee torbee kana osoo isaan simannaa waggaa haaraadhaaf qophii taasisaa jiranii yaalina jecha akka irratti geggeeffame ta'uu isaati jechuudha odeeffannoon ganama kana ba'e kan agarsiisu. Egaa akkuma beekamu kanaan duratti illee egaa dhimma Hayaat kana yeroo irra deddeebiidhaan kaasuun keenyas ni yaadatama. Egaa akkuma yaadatamu ta'e egaa biyya Hayaat keessatti egaa biyya Hayaat keessa kana keessatti egaa pirezidaantii biyyattii duraanii ta'uudhaan kan isaan biyya bulchaa turan egaa saba loltoota biyyattii tan egaa ajjeefamuu isaanis egaa ni yaadatama. Kanaanis immoo egaa biyyattii keessatti egaa hokkora guddaatu egaa inni kee jiru lammiileen biyyattii baay'een isaanis egaa mormii kan isaan kaasu isaanis egaa ni yaadatama. Kanaanis immoo namoonni baay'een yeroo isaan mormii kana gaggeessanis egaa kan isaan rasaasaan yookiin immoo kan ajjeefaman lubbuun isaanis darbees baay'eedha. Dhimmi yeroo san pirezidaantiin biyyattii kun ajjeefamuu isaanii kan wajji wal qabate lammiileen baay'ee mormii ba'anii jiranii kaawwan du'anii jiranii baay'een isaan immoo biyya gadhiisanii gara biyya biraatti illee daangaa biyya keessaa ce'uudhaan gara biyyaatti godaanuu isaanis egaa ni yaadatama. Ammas pirezidaantiin biyyattii duraanii sun erga du'anii boodas egaa ammas pirezidaantii biyyattii ta'uudhaan kan muudaman kanarratti egaa haleellaa ajjechaatti kan isaan yookiin immoo yaalii ajjechaa irratti egaa gaggeeffamitti kan jiru kunis egaa milkaa'uu fi hin dandeenye jechuudha. Egaa pirezidaantii biyyattii egaa du'arraa ooleeti kan jiru jechuudha. Kanaanis immoo dhimma miidiyaalee ajandaa biyya kan ta'e jiru pirezidaantii biyyattii egaa dhiyeenya kana keessatti egaa baatii muraasa erga lubbuun isaanii darbe baatii muraasa kana keessatti immoo ammas wanti akkanaa kun immoo yeroo irra deebi'amee yaaliin ajjechaa kun raawwatamu immoo miidiyaalee biyyattii yookiin miidiyaalee biyya biraas dabalatee egaa gurra harkisuu dandeetti kan inni jiru. Kanaanis immoo yeroo ammaa kana keessatti pirezidaantiin biyya bulchaa jiru egaa sodaa guddaa keessa akka jirudha kan himamaa jiru. Kanaanis immoo egaa lammiileen baay'ees egaa ammas mormii geessaa jiraachuutti egaa ni yaadatama jechuudha. Akkuma ati kaaste egaa muummeen ministeeraa Heenriin gartulee yakkamtoota ciccimoo gocha guraa fi tatamsaa gaasii biyyattii hedduu to'achuun hanqina boba'aa uumama irratti tarkaanfii fudhachuudhaa fi ibsa laatanii turan torbee jecha yaalina jechaa kuratti geggeeffamu dura jechuudha. Dhimmoota boba'aadhaan wal qabatee biyyattii keessatti namooti seeraan alaan wajjin jiran sana maqsuu qabna waan jedhu waan kaasanii fi jarreen karaa kutaan duroomuuf yaalan kanadha kanneen yaalii ajjechaa kanarratti geggeessuu malan kan jedhullee aangawoonni biyyattii qeeqaadha kan isaan jiranii. Kanaanis egaa isaan ergii ajjechaa kana jalaa baraaramanii oolaniiti hojii kanarratti garee riphanii lolanii yaalii ajjechaa akkasii aangawoota mootummaa irratti geggeessan bakka hunda tordofne gara seeraatti hin dhiyeessina kan jedhu ibsa akkasiiti kan isaan baasanii jiranii. Miidiyaaleen biyyattiis akka gabaasetti dhukaasa hidhattootaa fi humnoota nageenyaa gidduutti taasifameen namni tokko lubbuunsa akka darbee fi namoonni lama immoo akka isaan madaa'anii jiranidha. Kun maa'in nama gareen hawaasa keessaati mootummaa amma pirezidaantii amma biyya sana bulchaa jiru kan deeggaran akka jiranii fi kan hin jirre akka jiranidha. Isaan gidduutti fi qaamolee nageenyaa gidduutti walitti bu'iinsi akka uumamee jirudha miidiyaan biyyattii gabaasaa kan jiru. As keessatti maa'in nama yeroo darbesi muummeen ministeeraa biyyattii rasaasaan akka isaan du'an miidiyaaleen addunyaa wal harkaa fudhanii gabaasaa turanii ammas kun osoo milkaa'eef ta'e gareen ajjechaa kana raawwatan itti kan milkaa'an ta'uudha. Sun immoo biyyattii keessatti biyya Hayaat jedhamtu kun tasgabbii dhabdee gama siyaasaatiin isheenillee raafama keessa akka galtuu fi yeroo ammaa kanallee haalli nageenyaa Hayaat keessa jiru haalaan hammaataa ta'uu isaati jechuudha odeeffannoon gama sanaan arganne kan agarsiisuun. Sageen odeeffannoo gara xumuraatti yeroo ceenu immoo gara Afgaanistaanitti kan nu ceessu jechuudha. Afgaanistaan egaa dhiyeenya kana keessatti egaa waraana gaggeeffameen egaa humnoonni Taliban egaa mootummaa Afgaanistaan erga aangoo irraa kaasanii booda yookiin immoo kan duraan Afgaanistaan bulchaa kan turan egaa Ashraf Ghani biyya gadhiisan erga baanii booda humnoonni Taliban Afgaanistaan guutumaan guututti qabachuu isaanis egaa ni yaadatama. Humnoonni Taliban yeroo Afgaanistaan qabatan kana keessatti egaa murtee garaagaraa dabarsaa jiraachuu isa kana dura ni yaadatama. Fakkeenyaaf dubartoonni dhiira wajjin barachuu akka hin dandeenye akkasumas immoo dubartoonni fiilmiiwwan diraamaawwan garaagaraa akka hojjechuu hin dandeenye akkasumas immoo oduuwwan yookiin immoo ankarii yookiin immoo namoota TV irratti ba'anii oduu dubbisan irratti akka hin hirmaannes egaa yeroo garaagaraa egaa ajaja garaagaraa dabarsuun isaanis egaa ni yaadatama. Kan wajji wal qabatee humnoonni Taliban yeroo isaan gara aangootti yookiin immoo gara Afgaanistaan yeroo isaan qabachaa dhufan kana keessatti ollaa Afgaanistaan kan taate Paakistaan humna waraana ishee gara daangaa Afgaanistaanitti egaa qubachiisuu ishee egaa ni yaadatama. Innis egaa sodaan achirraan riphee loltoonni gara daangaa kee keessatti seenuudhaan fincanan irratti banuu danda'an kan jedhu shakkii kanarraa kan ka'e mootummaan Paakistaan humna waraana isaa gara daangaa Afgaanistaan keessatti egaa dhiyeessuu isaas ni yaadatama. Kan wajji wal qabatee egaa ammas humnoonni Taliban kunneen egaa
kutaa yookiin immoo bulchiinsa Paakistaan keessa Miiri Alii fi Waziristaan kan jedhamu kana keessatti egaa waraana banuu isaatiin banteeti kan isaan jiranii. Kanaanis egaa namoota yookiin immoo lammiilee Paakistaan 4 kan ta'an irratti egaa kan isaan haleellaa yookiin immoo haleellaa waraana erga gaggeessan booda lubbuun isaaniis darbee jiraachuu ministeerri biyya kan Paakistaan kan beeksise jechuudha. Haa ta'uti malee yeroo ammaa kana keessatti bakkeewwan Taalibaan humna daangaa Afgaanistaan keessa ce'uudhaan Paakistaan keessa waraana gaggeessaa jiraachuu isaa kan hojii qabate waraanni daangaa sana keessatti gaggeeffamaa jiraachuu miidiyaan biyya Paakistaan egaa himuu isaas kan yaadatamudha. Haa ta'uti malee yeroo ammaa kana keessatti humnoonni Taalibaan Afgaanistaan qabachuu isaanii hordofee kanaan duratti murtoo garaa garaati kan isaan dabarsaa jiranii amma immoo bira darbuudhaan gara biyya ollaa isaaniitti darbuudhaan egaa waraana banuu isaanis egaa yeroo ammaa kana keessatti dubbii ijoo kan ta'e jiru jechuudha. Akkuma tikaaf dhimmoonni Taalibaaniif Afgaanistaan egaa yeroo baay'ee ajandaa miidiyaalee addunyaa ta'eeti kan inni dhiyaachaa jiru keessattuu akkuma tikaaf torbanoota baatii tokko dura keessattuu dhimmoota gama shamarraniitiin wantoota taasifamuu qaban qoqqobbiin kaa'ame sun wantoota adda addaa baay'eetu ture wantooti sun immoo qaamolee warra qoqqobbiin irra kaa'ame shamarraniin mormii guddaan irratti dhiyaate ammallee tasgabbiin keessuma isaallee kan jiru rakkoo akka inni qabuudha asirratti shamarran fuula isaaniitti guutummaa guutuutti uffatanii dhokatanii fuula isaanii akka mul'anne iskiriiniitti gara miidiyaatti akka hin baane wantoota jedhan akka isaan shamarranillee hin baranne wantoota adda addaa dhagaa loogiin gama sanaan kaa'amee jiru egaa dhimmooti kun guyyaa guyyaatti keessa wal dhabdina akkuma jirutti ta'e immoo dhimmootni isaan biyyoota ollaa isaanii wajjin irratti wal mufatanii jiran keessattuu egaa yeroo adda addaa ajandaalee miidiyaa addunyaa taati kan jiru dhimmoota odeeffannoo keenya kana caalaa dheeressoo osoo baannee asumarratti goolabne daawwattoota keenyatti nagaanuudhaan ta'e gaariin fakkaatu. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya oduuf odeeffannoo isaatii kanaaf qabannee asumatti goolabneeti jira qophiilee faayidaa waan nuuf faana turtaniif horaa bulaa.